Hiikeera. Jabeessi Jesus. Tot. Prasutak, siashate. Abe turesi. Lafin. Ishi. Lafi ture. Yau isan bertama mira jalan itu malala. Tidak minta pada coba dari turta. Ayo kau tamat cakap sini bingkena. Amin. Aku Turki aja toh. Amin. Bukan dari Turki. Hospital kanjran. Negara kanjran. Mana yang ada kanjran? Mana kanjran? Ada David. Pukul satane kanjran. Homna doa kau Yesus ini baiknya. Dubbin Waaqayyo maalodha jiraata. Me dubbin Waaqayyo jiraata dha. Ega dubbin jiraataan ta'e kun anaan na jiraachisa. Siin immoo si jiraachisa. Me na jiraachisa jedha. Dabalaati me na jiraachisa jedha. Namoonni tokko akka jedhu wangeelli immoo bara Phaawulos fa'itti hafe bara akkasiitti hafe. Wangeelli har'as humna qaba. Mena wajjin wangeelli har'as humna qaba dhime. Dabali wangeelli har'as humna qaba dhime. Inni jiraataadha hin hojjetaa dhime. Humna wangeelaa maaliif jireenya keenya irratti hin hojjetu? Erga jiraataa ta'e kanan isin ibsa. Tokko yoo ati akka wangeelli sun barbaadutti hin jirtu ta'e inni sin dhaabata. Daawiti gaafa cubbutti kufeedhu moo'icha dhabeedha. Sababiin isaa maaliifi ayyaanni Waaqayyo irraa waan ta'eef. Argitanitti yoo ta'e macaafa Iyyaasuu boqonnaa 7 yeroo itti akkaan cubbuu godhetti sabiknee kaneessa gadda mo'aa injifataa dhufe Waaqayyo isaa wajjin ture Waaqayyo dhaabannaan mo'amuu jalqabe. Nama si mukka jiruun ofii keetii karaa baddee wangeela maqaan balleessin jedhee. Dabalii jedha ammayyoo. Lammaffaa irratti wangeelli wanti inni humna nu biratti dhabuufi hinaaffaan jal'inaa keessa keenya jiraannaan wangeelli hin hojjetu. Hinaaffaa maaliin jedhe? Hinaaffaa jal'inaa yeroon jedhu abalumaa guddatti, abalumaa dabartii, abalumaa akkas taati, mucaan kun eessa dhaquuf jetti kan jedhu hinaaffaan jal'inaa keessa koof keessa kee jiraannaan wangeelli gaafa humni isaa dhaabata. Ifaadha. Qooda wangeelaa hojjechuu wangeela irratti hojjechuu jalqaba. Qooda wangeelli humna isaa fudhatee naanota. Humni wangeelaa jireenya kee keessatti hojjetu hin barbaadda miti. Kanaaf amma wanta tambisuu qabdu sitti magaalaa dhaggeeffadhu. Hinaaffaa keessa keetti gati. Namatti hin hinaafin. Obboleetti keetti hin hinaafin. Obboleessa keetti hin hinaafin. Haa darbu. Nama waa qabu hin jibbiin karaa inni si gargaaru hin beektu. Isinitti meedha kanaan dura. Yoo ofii kakuu qabdu ta'e isa kakuu qabutti si kiisii jedheera. Yoo ofii qabeenya qabdu ta'e isa qabeenya qabutti si kiisii jedheera. Jedhaa dhaggeeffadhu. Si galaa dhabni. Yoo ofii waan beektu ta'e isa beekutti si kiisii jedheera. Ofii kakuu qabdu yoo ta'e iyyuu inni tokko kakuu waan qabuuf kakuun isa bira ga'e isa duwwaaf ga'a miti. Siif iyyuu si ga'a. Bargit gabaas kan jettan hundumti keessan kakuu qabdu. Sagaleen Waaqayyoo jiraataa dhadhaame. Dabalaati jedhaa. Sagaleen Waaqayyoo erga jiraataa ta'e naanna jiraachisa. Siinsi jiraachisa. Sadaffaa of tuulummaa.
Of tuulummaa qabda taanaan humni waaqayyoo isinii mul'atu. Maal qabda taanaan hin jedhe? Maal qabda taanaan hin jedhe? Hin dhaga'amu. Maal qabda taanaan? Okay. Of tuulummaa jechuun maalummaa ofii isa dhugaa maal ta'u? Nama si bukka jiru attam of jajaa hirtaata malee. Of boqossitaani. Egaa tiriin kun warraani. Kanaaf mee akka qabadaa dabalaati. Dabalaati akka qabadaa mee. Nuti ijoolleen keenya rakkoon nuti qabnu inni guddaa wanta nuti achi hin nu malee namni biraa waan jiru nutti hin fakkaatu. Madarakii qabannaan nama keenya tajaajilus hin jiru. Faarsaa taanaan nama keenya faarfatu hin jiru. Mul'ata taanaan nama keenya mul'ata hin jiru. Jennee yaadna mataa keenyatti. Sababa kanaaf Waaqayyo harka isaa deebisa. Sun immoo maalodha? Tibii jedhama Amaariffaan. Maal jedhaman jedhee? Maal jedhaman jedhee? Tibii jedhame. Jedhaa dabalaati. Tibii. Nakkasi godhee jiru gaannoo har'a. Siigalaa dhabdi? Siigalaadhaan nama tokko jiru. Amma kuni yoo kiiloorra keessan kiiloon kaaftu garuu boqossitee. Amma inni anaamsiin boqossu kuni otuu kiiloorra kaanii waan kiiloon guunnatu nu boqossaa jira. Har'a garuu dhooseera. Iyyaamiin jedhe yoo siiga. Mee dhoheera jedha. Dabalaa dhoheera jedha. Namni tibiitii qabu yookaan of jaju danda'ee gadi hin jiru. Hamma isaa danda'ametti warra gita isaa jiran duwwaadhaan nagaa'e. Ta'uu baannaan immoo warra gararraa jiranitti ol hiixata. Inni immoo isaan bira ga'uudhaaf. Macheem jireenya biyya lafaa jiraattu keessatti mana gooftaa keessatti hunduma wal qixxeedha malee jireenya biyya lafaa keessatti wal qixxee miti nuyi. Narraa immoo dinqiidha. Ni dinqiidha. Yookiin barumsaan si caalaa, yookiin taayisaan si caalaa, yookiin qabeenyaan si caalaa waan ta'eef namni si caalu waa jira jechuudha. Kanaaf achitti ol hiixata. Warri sun immoo nun qaqqabdu jedhu. Namni tokko tokko manaan daakkoo hin qabu makiinaan qabadee odeeffata. Maal hin jedhee? Ijoolleen shamarranii hin gowwoomnaa dara Waaqayyo. Dhiirri tokko tokko gaafa shawwaduu barbaadu suufii faa kireeffatee dhufa. Suufii kireeffatee dhufa ati dhuguma suufii uffateera jetta. Suufii kireeffatee gaafa dhufu maal ijoollee gurbaan shabalaan kun jettee gaafa akkas ilaaltu kiraayiidha. Mee kiraayiidha. Dabalaa kiraayiidha. Kiraayin immoo boru kana. Kiraayi ergisi tokko moo wantatti. Wangeelli nurratti humna haa godhatu. Wangeelli narratti humna haa godhatu. Sirratti humna godhatu. Merka keessan ol kaasaa. Wangeelli Waaqayyoo jireenya koo irratti humna argatu jedha. Wangeelli Waaqayyoo jireenya koo irratti humna argatu. Olmaa keenirraa fadhu sinani du'aa qabame jireenyatti waamamu. Olmaa keenirraa fadhu sinani du'aa qabame jireenyatti waamamu. Olmaa keenirraa fadhu sinani du'aa qabame jireenyatti waamamu. Jireenyatti waamame jireenyatti waamame jireenyatti waamame jireenyatti waamame. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ameen kan eebbifame haa ta'u. Kan Waaqayyo naa godhee isinitti dubbatu. Waaqayyo bakka guddaa keessa na baase. Waaqayyo waan gaarii irratti na gargaare. Otoo akka karoora diinaatiin nan du'amtu. Daa'ima kana garaa kottaate daa'imni kuni.
Kitittiliitii kaasee beekaa sirrii miti daa'imni kee milkaa'uu hin dandeessu malee milkoota naan hin jenne warri nersoota. Mana yaalaati. Mana yaalaati. Okay. Garuu Waaqayyo immoo na gargaaree gooftaa Yesuus na gargaaree nama na baachisu iyyuu na taasise. Otoo sassaroo kitittiliin deddeebi'a daa'imni kee ofilikii taatetti akkatti deessuu hin qabdu. Ani garuu abbaa manaa kootiin abbaan manaa koo hin hojjeta. Ani yoon isatti ni sodaata wayin immoo yaaddoo keessa galaa na yaadda beekaa garaa makooti hafee inuma na dhukkuba. Achii deebisee isa miilanaa kanarratti immoo ciniinsuun na qabe. Gaafa ciniinsuun na qabe torbee 3 ciniinsuun nama hin qabu. Ani garuu nan dhossadha. Waldaas na dhufa. Inuma naa kadhata. Beekaa nan du'aa malee nan baadhaa yaadne takkaayyoo nan du'aa kanumaa nan du'aa. Kanumaan lubbuun koo kan darbu jedhaman deddeebi'an. Achi isa miilanaa kanarratti immoo ciniinsuun na qabatee inni hojii jira namni hin jiru waan hin godhu dhabee guyyaan koo ga'eera guyyaa koo sana immoo deddeebi'inaan jedhaninnaan guyyaan koo sun ga'e humnaa ol na dhukkubennaan mana yaalaan deemu. Gaafa mana yaalaa deemu guyyaan kee darbeera ji'a 11ffaadha. Kanaaf iyyuu riiferii sii barreessina asitti da'uu hin dandeessu. Riiferii sii barreessina riiferiitti deessa. Daa'imni kee hinduuti ati garuu fayyaa nan boo'eega riiferii ennaa maa inni waa'ee riiferii maali yaa Waaqayyo otoo poolisitti galu maqaa koo otoo waamtu Waaqayyo otoo teessorraa naa dubbattu akkamitti riiferii ta'a garaan koo akkamitti tarsa'a maaloo yaa Waaqayyo garaan koo yoo torsa immoo haati koo na biran jirtu abbaan koo na biran jiru abbaa manaa koo bichaan na bira jira yaa Waaqayyo yoo man riiferii ta'e immoo akkamitti illee eesh riiferii nan ta'a nan du'a moo nan hafa daa'imtittii kanarraa daa'ima lammaffaa kooti. Maali yaa Waaqayyo ati bineensatti na laattaa riiferii akkamitti maqasiin garaa koo ragaa otoon si amanadhee jiru otoo adaanarra jirtu yaa Waaqayyo akkamitti maqasiin na ragaa narraan ga'uun jedhe amantiitiin galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ani akka horii hin qalamuun jedhe galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yoo amanatte Waaqayyo si oolcha galanni gooftaaf haa ta'u. Ani hin jilbeeffadheen kan ani iyyuu dhugaa ba'u malee dhaabadhee miti sodaadheen isammaa kana dhugaan sinitti ma Waaqayyo naa jabeessu. Achii ka'ee beekaa nan deemee gaafa riiferii sana deemu ambulaansii na ajajanii isaan biraa dhufe otoo riiferii naan barreessin riiferii koo qabadheen paasterii bira dhufe dhugaan sinitti paasterii riiferii naan jedhanii hin jiru kuno biirootti riiferii naan jedhanii ani garuu kadhachiifadheen deema akkaniin qalamneen beeka Waaqayyo paasterii faa keessa gooree nattaa dubbatu hedheen isaanitti naa kadhachiifadhaan jedhe. Qoomee gaaffiin si gaafadha. Amma ciniinsuun si qabee jira. Ciniinsuun na qabee jira. Yeroo dhufte sana sagantaa si xumurree boofan jechaa jira. Ciniinsuun si qabee jira. Asi mana yaalaati. Amma qaxxitaa deemuu qabda siin jedhanii riiferii si barreessan. Deemuu qabda. Ambulaansii waamnadhaan. Ambulaansiin haa waamamtu obilikii taatetti daa'imni kun si keessatti boqoftee jirti socho'uu hin dandeessu. Waraqaatti fiddeerra maal jedhaa? The baby is died. The baby is died. Narsiin nu bukkee turte jirti. Akkasnaan jette isheenis. Mucaani abdiin qabu du'eera garuu itti isheen yoo fayyite tarii ammas tokkaayidhaan mana yaalaa deemuu qabdi jette. Narsiin nu bukkee jiru hakiimiin turteetti yeroo sana akka carraa ta'e isheenis fuutee dubbiftee akka jette. Innaan ati maal hojii dhufteen jedheen ciniinsuu qabeera rabbi sitti agarsiisume. Mi'aan gaaffii kanatti ta'e ishee ciniinsuu si qabee jira isaan riiferii siin jedhanii mi maaliif dhufteeti waldaa? Beekaa Waaqayyo deemi jedhe. Eesh. Deemi. Keessuma keeti. Deemi. Yaa mucaa koo hin duutu deemi naan jennaan. Ciniinsuun na qabeera. Warri ciniinsuu beektan beektu gaa. Warra haadholii qotaatan akka nama godhu. Achi sadiin taa'a. Ammas nan deema. Daa'imni na faana jirti inni hojii jira gaa. Ittiin bilbilee. Ammas nan taa'a. Ammas nan kaa'a. Ammas waan hin lafa buusu natti fakkaata wanti hin jiru. Garuu daa'imni hin sochootu. Hin sochootu na fiddee dhufte. Atoo akka nama dhukkubsatu yoon taatu. Waaqayyoon isaa gargaaru malee nama daa'imman garaa kee keessa jiru riiferii jedhamte dafi kadhachiifadhu deemi sa'aatiin sitti gaa naan jette haruma paaster faanatti hin du'a yoon du'eessi isaan itti naafaa kadhatanii nan deema rakkina qabu hin jedhe achiiti booda isaan naa kadhatanii beekaa homaan taatu Waaqayyo si gargaara deemedhaan harka koorra immoo miindaan fudhanne duwwaadha harki koo dhugaa sinitti duwwaadha fuula Waaqaatti sinitti hima isaan na bira jiru jedhee miti. Birriin hin jiru harka koorra beekaa hin jiru
Achiiti maal godhu galoo waan moo qabbosaa bichaa baadhee nu fedhugaa hin jiru isaa. Achi galoo waan moo qabatte laakoomtuyyuu isa yaadee nana birrii 400 fuudhanii naa kennan waa hin beekani jedhanii waaqayyo naa galateeffadha. Achi sinitti hin baay'isu. Amma ka'een nan deeme gaafa deemu sanasi daa'imni sochootu fayyuma algaarra na teessisanii daa'imni sochootu wali kaaniin ciniinsisatu hin da'u. Ani hinumantaa uumedheemantaa inni hojii ooleera. Achiiti booda ka'ee hinumantaa beekaa nan galaan jedha. Ilaalti gaggalagaltee laatti wanta ta'e afaan haaraa naa laate waaqayyo. Waaqayyo afaan haaraa daa'imni kee fayyaadha. Beekaa hin geessa kan jedhu gurra koo keessa dhufu. Achiiti booda. Ameen. Paasteriin harka kana goona fuudhaniiti harka isaaniitiin atiin qalamtu ka'i jedha. Achiiti booda tara fedhee gaafa qabu taa'ii tana nan ciisinaan jette. Ittuma hospitaala jirtu? Hospitaala keessatti hin ciisaan jira. Intala nana daa'imni duuteetti maal taateet akkas tattaata. Idduudha daa'imni kun atumti deemnarraa jijjiirameeti musliima. Atumti deemnarraa achi narraa deebite. Waaqayyo amma hiikamuu qaban jedhe waaqayyoon nan dirqisiise akkuma nama na bira jiruuti. Waaqayyo na hiiki kunoo dantalli tokko hiikamaatti na hiiki dafina keessaa baasi. Anna keessa dafina keessaa baasi jedha. Achiiti dhufe inni opereeshinii taate obboleettiin kee wanta ta'e baate manaa kee faramee jechuuf natti fakkaata. Hin faram deemsaa narraa deemsaa ani garuu ammuman daange. Sanaati booda kutaa opereeshiniitti bahee gaafan argata. Daqiiqaa 5 tof. Duudhaaf. Daqiiqaa 5 tof. Akkasuma ilaalee keessa kuwaa biraatu jira. Ishees ilaalee daqiiqaa 5 miti waggaan 5,000 nuuf haganaan jedhe dhugaa waaqa. Hallelujah. Amen. Atiin qoostaa maamaan qoosan waan sirraa lafan lafaa iraan waan dhugaan dubbachaa jira. Hallelujah jedhaan tokko. Inni amanadhu jedhime namni tokko. Na oosha jedhime. Hallelujah. Besok murah Yesus. Nano narranu bao chareke, pakaken jajana mandande. Nano narranu olmaneke, nano narranu bao chareke. Pakaken jajana mandande. Namni Yesus tinggal aja patu. Hallelujah. Nano narranu olmaneke, pakaken jajana mandande. Kananu narramba olmaneke, orgas. Kananu narramba olmaneke, pakaken jajana mandande. Kananu narramba olmaneke, kananu narramba olmaneke, pakaken jajana mandande. Kananu narramba olmaneke, kananu narramba olmaneke, pakaken jajana mandande. Ani sotan nak amadi patan jira kan jecha turte udah muncul nih aku germa kan jira amadi patakan turte ani mo yoman duga ba kan jette yom wa kayo sena ko jira kan jette muncul nih kan harga kemar ba ger Yesus sudah ada jira Yesus jira Yesus jira Yesus jira Yesus besinu jira Yesus name Abada bali cira Yesus ademe. Cira Yesus ademe. Kalau telepon dulu tak Yesus panera. Hallelujah. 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 Obbolees gurbaa dhiiraa mucaan kee girmaa jedhamu as keessa kan jirtu amma yeroo amma boleettiin koo dhaabattee dhugaa ba'aa turte ani immoo yooman dhugaa ba'aa laata waaqayyoo yoom na gargaara laata jireenya koo kana keessatti
Ani soxanna qamaa dhiphatan akin daddaman danda'e. Noora sabni waaqa sidii fi karaa dharran hin beeku. Raa jiraate na gochaa jira. Hallelujah. Mee amiin jedhe yoo sii kana. Kanaanuu narraan ba'u olmaan kee. Kanaanuu narraan ba'u olmaan kee. Maqaa kee daddaman danda'e. Yeroo amma bolonni koo dhugaa ba'anii teesseetu ani immoo yoo dhugaa ba'aa laata jarta rakkoo guddaa keessatti maakitti nage abba jira Yesuus utuu isaan dhugaa ba'aa jiranii Waaqayyo waa'ee keeratti jireenyi kee dhiphina keessa jira gadda keessa jirta bu'aa jirta sirrii miti edda raftee mul'atu cannaqamaa bulteedha siree keerra jiifte bu'aa turteedha abba jiraataadha Yesuus yoo si galee amiin jedhame abbee jireenyi kee cannaqamaa jira unkuramee jira harki kee duwwaa ta'ee jira kanarraa kan kee bu'aa jirtaati hin boossu warra abboo yoo si galee irraa ta'e amiin jedhame hin boossu waaqni akkana naan jedheera har'aa kaasee seenaa kee jijjiireera jireenya kee jijjiireera gola kee jijjiireera maatii kee jijjiireera amiin jedhame yoo si galee inni bara baay'ee eebba kee nyaataa ture sun qabameera kana booda nagaan kee sii deebi'eera eebbi kee gadhiifameera dhuga baatu taata siin jedhe Waaqayyo. Hallelujah. In Jesus' name. Jabeessi kan. You are blessed. Yesuus yaadinaat. ክብር ስጡ ለጌታ. Hallelujah. Bakka gammad. Kottu dhugaa ba'i. Harka guuttee dhufta. Dhaqi. Hallelujah. Dabala Yesuusiif galata kenna yoo isin toleera. Hallelujah. Mee warra jirtan mee hallelujah jedha. Hallelujah. Dabalaati mee hallelujah jedha mee. Hallelujah. Karanam niyaneni karanama dhufa utuu bintane gani gooftaan mirgarra innati fagoottee du'arra balbala kee jira namni dhageen jiru innati fagoottee du'arra balbala kee jira isa orma irratti agartee harka kee irratti agarta inni bara baay'ee didamee ijoollee barana nayyamama. Nama to'ate inni bara baay'ee didamee barana nayyamama. Mee namni tokko harka kee mirgaa ol kaasii ayyamameera jedhame. Maanni gooftaa Yesuus. Mee dabali ayyamameera dhibee taape. Mate. Namoota baay'eedhaaf waa ayyamameera. Yoo sii galee yoo dandeesse lama yoo barbaadde sadii yoo barbaadde afur raayitan. Daf. Raayitan dhagula waatuu sii raayitan. Ela te raayitan dhag. Ayyaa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 . Hallelujah! Ayyamamera! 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 Warri jalloota duba keetiif garasii garana iyyaafatu Waaqayyo moo jedheera bara kana suma kan idda yaafatu namni amantu duwwaan meela harka kee dachee olkaase inni bara baay'ee eegaa ture sun jedhame ganama kana jedhame maqaa Yesuusiin harka koo galleera jedhame inamanta come on inamanta jedhe inamanta ho
dhaggeeffadhu gaa inni namoota baay'eedhaa ta'aa ture sun ati immoo teessee ayii isaalleen ta'e ayii isaalleen milkaa'e ayya balullee kalma ga'e ayya baluuf immoo hin darbe innati jechaa turte sun ganama kana yoo amante darki kan jedhame sun hin danda'amu kan jedhame sun ganama kana nama maneef ayyamame ayyamame maaliif ayyamame namni amatu waan harka kee ol kaasila inni bara baay'ee eegaa ture sun jedhime come on inni bara baay'ee eegaa ture sun jedhime har'a kaasee jedhime harka koo galeera jedhime mee amiin jedhaaka wantati bara baay'ee eeddee harka koo duwwaa ta'e jireenya koo duwwaa ta'e seenaan koo jijjiiramuu dide inni ati jette sun jijjiiramee wal guuree harka kee galeera waaw namni amante yoo jiraatte harka kee ol kaasi anaafis guyyaan dhufeera jedhe apoo naafis guyyaan dhufeera jedhime isan bara baay'ee gurra koo nagee jedhime bara kana jedhime ija koon hin arga jedhe eenyuudhaan ni laata eenyuudhaan He kera. Tapi jadi sekarang. Jesus. Tot. Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Tadi Musa. Kulkas. Siapa yang kompras otak? Siapa? Abe tulis. Lafet. Ish. Lafet tulis. Yau isaan bertama mira jalan itu malala. Kami dalam pada cuba dari turta. Ayo kau tamat cakap sini bingkena. Amin. Kau Turki aja tu. Amin. Kau Turki. Hospital kanjran. Negara kanjran. Mana yang ada kanjran? Mana kanjran? Ada dapat. Fokus tadi kanjran. Homna dua kau Yesus ini baik jadi.